kuni ega gocha yokan rawi kan adun ho kan biji hundi beke akka mana manta kenyatti mana tawado kenyatti akka walda kulkullotatti akka barkifota kanneen jedamani akka abbaad awfin jedanitti akka hoggantoota manneen amantiitti nuyi akka manneen amantiitti nuyi irratti kan hindullee jiru kanaanis kan isiniin qixxaatus hin jiru amantiiwwan hundinuu humnootni siyaasaa hundinuu qaamotni nageenyaa ajajamtoonni kan biyya keessa jiraatanii fi kan biyya alaa jiran hundinuu waliigalanii wal dubbisaa karoorsanii fi gurmeessanii duula isaanii nuirratti osoo addaan hin kutin raawwatu. Miidiyaaleen hundumtuu miidiyaaleen hawaasaa keessattuu duula isaaniitiin waltajjii isaanii guddaanii fi propagaandaan tooftaadhaan raawwatamu maqaa balleessuun hamilee cabsuun haguuggii wal fakkaatanii dogoggortiisuu uffachuudhaan gowwomsuudhaaf tooftaa karaa daandii dhugaa irraa addaan baasan gootanii kan sochootaniidha. Har'as kanuma osoo raawwattan ni ooltu ni boltu. Har'allee carraa keessan isa dhumaa bu'aa fi kasaaraa gochaa keessanii kan itti fuftan waan ta'eef eenyumtuu kana irraa waan hin miliqneef jibbitanis dhaggeeffadhaa. Goonkumaa hin miliqan carraa keessan sila ta'eef. Ergaawwan jecha yookaan sagalee murtii Waaqayyoo hammatanii bahan ergaa tokkoffaa keessa sadaasa torba bara fayyinaa 1998 irraa eegalee hanga sa'aatii ammaatti ergaa lammaffaa, ergaa sadaffaa, ergaa afraffaa, ergaa shanaffaa, ergaa jahaffaa, ergaa torbaffaa hundumaafuu kan hin kennamnee fi seerota yookaan heerota fillaasee kan qabate yeroo yookaan bara ka'iinsaa yookaan tinsaa'ee qofaaf kan ibsan ergaa 8ffaa, ergaa 9ffaa kennamu kanneen hundumaa dhaggeeffattee jirta. Hubachiiftoota yookaan ibsoota lakkoofsaan baay'ee ta'an yeroo adda addaatti kan bahaa turanii fi keessattis ergaawwan hammataman ajajamoota yookaan abboommiiwwan murteewwan ittiin bulmaata gorsoota hundumaa dhageechanii jirtu. Akkasumas waqtiileen hundumaa kan ibsaman hubachiisota irratti barnoota hunda irratti seensaa fi xumura irratti bahanii akka dhageechanii fi akka isin bira gahuu danda'an godhameera. Akkasumas barnoota adda addaa jiru kan jajjabeessan akka dhageechanii fi isin bira gahuus godhameera. Walumaa galatti fedha Waaqayyoo ittinee jirra. Waan sirraa'uu qaban agarsiisnee jirra. Waaqayyo wajjin araaramuufis misaa akka seenamuufis abaluuf osoo hin jedhin sanyii Addaam hundumaa misaa yookaan Waaqayyo wajjin akka araaramuuf yaamnee jirra. Yeroo araaramaa kana keessatti dafiitii itti fayyadamii jennee jirra. Lola yookaan dallansuu boruu dhufu irraa miliqii gara Waaqayyootti sassaabanii jennee jirra. Jecha yoo murtee yookaan firdii Waaqayyoo nu ajaje karaa arganne hundaan ta'i tooftaa hundaanuu geessinee jirra. Lugaalee yookaan afaan ijoodhaan addunyaa irratti dubbataman 150 olii gadi hin taaneen akka hiikamu, akka raabsamu, akka bira gahu goonee jirra. Maatiin Itoophiyaa ifa addunyaa kan jabaatan kan godhanii jiru
miidiyaalee hawaasaa hundumaan dabreera. Hin dhageenye, hin agarre, akka hin jenne sababni isaas kan nyaattuu fi dhugdu caalatti miidiyaalee hawaasaa irratti, feesbuukii irratti, yuutiyuubii irratti, teelegiraama irratti, tiwiitarii fi kan kana fafakkaatan irratti ija babaasaa kan ooltu, kan bultu waan ta'eef hin dhageenye jechuu hin dandeechu. Namootni biiliyoonaan lakkaa'aman akka isaan ilaalan miidiyaaleen hawaasaa mataa isaaniitiinuu kan ragaa bahaa jiran waan ta'eef har'allee sanuma waan ta'eef irra darbuun yookaan haguuguun, dhoksuun, sobuun hin danda'amu. Egaa maal jennu? Tamsaastota oduu ijoo ta'aniif yuunivarsitoota addunyaa irratti angafummaadhaan beekamoo kanneen ta'aniif akka bira gahu, akka dhaqqabu goonee jirra. Biyyoota nuti angafa jedhamaniifis imbaasiiwwan asuma biyya keenya isaan teessisaniif akka gahuun goonee jirra. Tokkoon tokkoo isaaniitiifis kallattiidhaan akka bira gahu goonee jirra. Hoggantoota amantii fi manneen amantii addunyaa irratti maqaan keenya ol ka'aadha, beekamoodha jedhan isaan ijoodhaaf hordoftoota amantiitiif kan akka kaatoolikii, kan akka manaafiqaa, kan akka islaamaa, amantiiwwan eeshiyaa, shintoohizimii, buudiizimii kan biroos ergaan akka isaan dhaqqabu godhamee jira. Bu'uura kanaanis maalummaa Itoophiyaa ifa addunyaa kan hin beekne ni jira jechuun hin danda'amu. Hundinuu beekee jira. Gama mootummoota hundaa dhaabbilee idil addunyaatti dhaabbileen jedhaman hundinuu mootummaa fi ummatni isaanii hundinuu dhaga'anii jiru. Tuffateera, salphiseera, hordoftoota amantii biiliyoonaan lakkaa'aman ni qaba kan jedhan hundi Bataskaana Tawaahidoo Ortodoksii biyya keenya keessa jiran hordoftoonni amantaa Islaamaatiif, manaafiqoota irrattis, sanyoomtoota irrattis, kaadiree ta'uudhaan kan tajaajilan irrattis, qaama nageenyaatiinis sirritti kan beekamnudha. Keessattuu kaaba biyya keenyaa keessatti beekuu bira darbee maatiiwwan keenya akka hidhaman dhuunfaa isaaniitti gara mana hidhaatti kan harkisan mana lubootaa irraa waldaa xurooftotaa waliin qindaa'uudhaan yeroo isaan hojjetan hamma nu beekuu qabanii ol nu beekanii jiru. Gocha isaaniitiifis booda murtee yookaan firdii mataa baatan ni ilaalu. Addunyaa irratti abbootiin aangoo olaanoon bulchitoonni itti gaafatamtoonni fi caasaaleen gajjallaa jiran hundinuu dhagahanii nu beekanii nu tuffatanii jiru. Salphisanii ija jabina isaaniitiin jabaatanii hanga ammaattis kan jiranidha. Ergaawwan karaa sirrii ta'een sanyii Addaam hundumaafuu waliin gahuu fi akka inni gaabbee deebi'uu danda'uuf qixa hamma xaarreen mootummoonni addunyaa hundinuu, dhaabbileen amantaa, ummanni hundis miira diinummaa olaanaa ta'een tikseewwan diyaabiloosummaatiin dhiibbaadhaan duulli badii tooftaalee adda addaatiin nuirratti gaggeessamee jira. Dhaabbileen mootummaa idil addunyaa fi dhaabbileen basaastota, dhaabbilee manneen amantaas dabalatee karaa qindoomina, gurmaa'inaa fi waldubbisuu danda'aniin nuti hayyoota eebbifamtoota kolleejii manneen amantaati. Nuti luboota olaanaadha, phaaphaasiidha, hooggantoota manneen amantii yookaan bataskaana mana barnoota sanbataati, barnoota wangeelaa kan kenninuudha kan jedhan hundaanuu duulli walirraa hin cinne nurratti gaggeessamee jira. Hawwiin keenyas, abdiin keenyas, sanyiin namaa hundinuu Waaqayyo Gooftaa isa uume wajjiin akka araaramu, akka nisfahaa seenu, badii irraa akka deebi'u, akka fayyu, Waaqayyo wajjiin araaramuudhaanis nisfahaa seenuudhaan gara bobaa Waaqayyootti akka inni seenu ture. Nuti hawwinus kan ta'e garuu faallaa isaati. Nuu balleessuudhaaf duula qindaa'e banuun nuti badii kam sila raawwanneefi
فايي هنبديني واقسي اومي وجين ارارني اكمتي اك بد غافدو اني ستهما ديبي اجتشوني اينيون ميلا دلوت نما اجايب سيسو هاوين علما نما هندا سي اي فوني افا غوتو داف تيغو تاو افا تيسي يرو دبو افا تيس غلبا يوكان هو بچبو كيف ستلتو في لكين سنتي ودود تي ارغما دين بدادان بوفا إفا دوراتين راجيك صوباتين جووي دان كوفتا دمي باقيتين قوو مودان دقوغا مي فودتا نيجرا واقا يغوفتا إفا اومي غوشانغا نيجرا ديابلوس إفا اوما مي غوفتا إفا غودتا نيجرا إسانيس أججما ني غورفم الدنيا كان إررا بيكم ثبتتين إتيني أمانا إتينيس ديگرام آنغو فيك أبين يبدون همنا غرميساني سر مات ني أمانا إتينيس أبدتا أكو مسيس إرتتي أدجني لولا يوكان دلنسو هر أوبسا باي إفي برنوتا قطفة أدبي بودا كان أفيسي نتا نرا وتجتة تسما سموك تنوان من تلمان بدي إسا ألفاتا في حرم يوكان ترغم سيف أفيجر أدبين أتي أما في كناندور أرغتس ميدا أسو هنتاني ملتو أكا سيف تأوف جتة تهيتة إسا باي إتكاتا إيلا مالتو تقامي هنگ أما كان أغرسي تهيتي قد إسمي هندنو تركان في سديبي سودا فرا وتميلا ملتو ساكا سيف تأو كان ياد ميلا يرو ديرا داف جيكوتن يوكان سغلين مرتي يوكان سردين إبساما توران أسو هندو فندورا دافيتي واقعي وجين أكا أتي أرارمتو يوكان أكا نسرها سينتو تركانتي واقعي إسا أوفسان راوة ميلا غرو نتوفتت نسالفتت وقوتن كودا توربا أكو مباجين يوكان أكو مقوش تينفتت إسا دورس غبروتن ربي بايين فتتي همانيجو غرو إجا جاويني كي قدادا سلا تأيف نتوفتت جرتا إن نجين خنافو سوچين هنگا أما بلا كونكولاتا بيلا لكوبا غدانسا ورانيو كانلولا بلا أوماما والفتئنسا والجدو جرو ورانيو كانلولا سنيي هندمتو أغرسيتو يو كان ملتو أمورما إسا قداتا إيتي دلنسو يو كان لولا فودورا دفو هدو كان أغرسيتو مالي أكا ميتا قداتي كان إلالماني متي لولا إسا سينا إردتي قلمائي هن بيكني دمبلي قلانا بلاسو سوچي لفا أبي سونامي تورنيدو حاريكيني ميتا جيسي سجدتي تمسا سوان ادو هندومانو نها فرسيتا اغمان سرغمت برا يوكان زمن اجو لما كيتت ميتان كن هندنو كان هماتين تر كان هماتين تر اما غروان تآجرون اتدين كسي فما جرتا مالتو قبمي ميتان كم تجهيتي اي ميديا لي كنين هندا غابو مننا اوركنيجر تو انيجر بجتر مننيجر قرنو رتجي جيساجر بروجكتين الرتك ابا نيجر نهي كما نيدن دمنا هايولين كنيا والغهاني توفتابو جاجر جتا تالوتنيس قلبني إفا ودو دسلة إيف سلقا في أمانا سين اوفاما بدين سيگارو يرو دا غر يرو تي دبلا دي مملي هر اچا انجرو متى جبن كي دي بين كي كان اتي آمن تهون دينو بدي اررتي بينزلا اررتي فرسو تاي درارم يوكامي دا كي ندبلي مالي فرماس ني اتي ارگت تي انجرو
hundumaafu xumurri ni jiraatii har'a goolabamni keessi qaqqabeera gorfamuu qottifamuu dhahicha sitti fiduu yeroo hedduu booda murteewwanis erga dhageechee tuffattee booda har'a murteen ati kanaan dura dhageechee turtee fi waggoottan 17 kan si eege raawwachuudhaaf irratti gochaan mo'achuudhaaf murteenis ajajnis raawwinis baheera raawwattootaafis akkaataa murtee fi fedha ajajaas akka raawwataniif raawwileen hundinuu akkaataa ajajichaatii fi murteetiin akka hojiitti hiikamu akka raawwatu ajajameera sanyiin addaam dhagaye ergaa har'aatiin carraan sanyiin addaam hundumtuu akkaataa ajaja murtee fi raawwiititti carraa keetti ni teechifna seera ba'uu boqonnaa 15 lakkoofsa 2-18 akkana jedha waaqayyo humna koo isa ani faarfadhuudha inni fayyina koo anaaf ta'eera inni waaqayyo kooti ani isaan nan jabaadha waaqayyo isa kan abbaa kooti ani isa ol ol nan qaba waaqayyo goota beekamaadha maqaan isaa waaqayyoodha inni gaarii fardaa yookaan saragalloota konkolaataa fi loltoota mootii gibxii galaanichaatti gadi naqe ajajjuun duulaa isaa warri fo'amoonis galaana diimaa keessatti akka liqimfaman godhe galaanni gadi fagoon isaan irra garagale akkuma dhagaatti tujjuuba keessa gad bu'an yaa waaqayyo harki kee mirgaa aangoo guddaa qaba yaa waaqayyo harki kee mirgaa diinota nu hurreessa baay'ina yookaan guddina surraa kabaja keetiin warra siin morman gad ni darbite ni balleessite ati dheekkamsa yookaan lola yookaanis dallansuu kee isa boba'aa ni ergita inni akkuma huubaatti yookaan cidiitti gubee isaan ni fixa qilleensa dheekkamsaa funyaan keetitiin bishaanotni ni tuulaman bishaanotnis akkuma tuulaatti ol dhaabbatan tujjuubni yookaan dambaliinis manii galaanaa keessatti qoore yookaan ititee hafe dinnis kan ana ari'u suni ani nan qabaan booji'ees nan qooddadha lubbuun yookaan nabseen kiyyas ni quufti sanyii kiyyaas nan harkisa harki koos isaan ni balleessiti jedhe qilleensa dheekkamsaatiin galaana keessatti isaan qadaade bishaanota baay'eedhaanis akka dhagaatti gadi lixan yaa waaqayyo waaqolii keessaa kan akka kee jiru eenyu galataan kan sodaatamte waan dinqiis kan gootu qullummaadhaan kan eebbifame kan akka kee jiru eenyu harka mirga kee ni diriirsite ardii lafaatis ni liqimsiteen ummata arjooma keetiin fayyiftee ni hooggamte humna keetiin gara mana qulqulluu keetitti galchite azaabiin yookiin ummatni isaan kaan ni dhagahan ni hoollatanis filisxeem keessa kan jiraatan ciniinsonni qabeen yeroo sana abbootiin aangoo edoom ni rifatan warreen mo'aabii isaan gurguddoo hoollachuun isaan qabe ni hoollatan kanaan keessatti kan jiraatan hundinuu ni baqan ni dhuman yaa waaqayyo hanga azaabiin ummatni isaan kaan dabranitti ummanni ati fayyifte hanga dabranitti sodaa fi rifaatuun isaan irratti kufe jabina harka keetiin akkuma dhagaa qal'isan yaa waaqayyo ati ni garagalchitaan tulluu biyya keetittis ni dhaabdaan yaa waaqayyo iddoo ati bultiidhaaf goote yaa waaqayyo mana qulqulluu harki kee qopheesse waaqayyo bara baraaf mootiidha egaa qalbiidhaan dhagahe gara carraa kee ibsuu deemuu kootiin dura jecha yookaan sagalee waaqayyoo as gubbaa jiru qalbiidhaan hubadhu
Waqayyo ati dhaloonni har'a isa gantuuf tuffattus abbaa waraanaa ta'uu isaa amma maal akka ta'u ni ilaaltan. Akka dhagaatti yeroo inni si daaku, akka ashaarutti yeroo inni si akaawu, akka gagaatti yeroo inni si baqsu, waan ati itti abdattu hundumaa yeroo inni akka hin jirreetti jijjiiru du'a kee kadhachaa ni ilaaltan. Obsa baraa yookaan zamana dheeraa booda dheekkamsa yookaan dallansuu boba'aa hammaataa guddaa dhalatee jiru ni unatta. Eenyuyyuu taate eenyu akkuma murtee yookaan firdii baatteen si irratti ni raawwatama. Nuti ummanni isaas ol ka'iinsa keenya isa ifaa ta'een gabroota waaqa keenyaa amanamoo ta'uu keenya ni ilaalta. Yeroo murtiin si irratti raawwatamu badaatuma gaaddidduu du'aa keessa taate yeroo si irratti raawwatamu ni ilaalta. Gara qabxii isa ijootti haa deebinu. Biyya teenya Itoophiyaa fi hanga har'aatti bu'uura murteewwan darban irratti hundaa'uudhaan raawwileen murtiileen ajajoonni fi gochoonni ummatichaa yookaan dhaloota har'aa Itoophiyaan teenya biyyi teenya Waaqayyo biratti kabaja isheen qabdu filatamuu ishee jaallatamuu ishee irra deddeebinee ibsaa turree jirra. Filatamuu jaallatamuu kanaaf sababoota taasisan akkasumas ergaawwan irratti irra deddeebiidhaan hubachiisota irratti barnoota irratti ibsaa turree jirra. Gatii qaalii amantaan teenya Tawaahidoo Ortodoksiin waggoottan 1700 dararama yookaan miidhamteef beenyaa akka ta'u addunyaa fi waan faayidaa hin qabne hundumaa mootee jirti. Kanas irra deddeebinee ibsinee jirra. Jabinni amantaa abbootii keenyaa haadholii keenyaa moo'uu kanaaf kan geessise mirkaneessinee himnee jirra. Alaabaan keenya magariisa boora diimaan amantaan keenya Tawaahidoo Ortodoksiin kan addaan hin cinne walitti makamanii kan ibsaman eenyummaa keenya ta'uu beeksifnee jirra. Waaqayyollee dur irraa kaasee galmee isaa isa kabajamaa irratti kan taa'ee fi kan maxxanfeedha. Hafuura yookaan miira Itoophiyummaa kana keessatti kan hin jirre, amantii Tawaahidoo kan hin qabne, alaabaa keenya magariisa keelloo diimaa kan hin fudhanne, kan tuffate, kan jibbe, walumaa galatti Itoophiyummaan ala kan ta'e, doonii amantaa keenyaatiin ala ta'uun muramee yookaan citee kan hafe, kan kufe, ilma badii fi kan hin fayyine, sanyiin addaam hundinuu kan madaalamu, armaan olitti dhugaa ibsine kunis Itoophiyummaa alaabaa keenya magariisa keelloo diimaa lubbuu Itoophiyummaa kan ta'e amantaa keenya Tawaahidoo Ortodoksii bu'uura gochuun yoo ta'u Itoophiyummaa kan jibbe, kan jibbisiise, balleessuudhaaf kan xaare yookaan dadhabe, kan kakaase, gochaa kana hirmaachisee sanyoomaan hiriiree badii isheetiif kan xaare yookaan dadhabe maaltu akka isa mudatu tokkoo tokkoon ni ibsina. Lammii biyya Itoophiyaa ta'ee dhugumaanis itti amanee onnee isaa keessatti dhaabee akka Waaqayyootti jaalalas uffatee Waaqayyo gooftaatti amanuun humna amantaa isaatiin ishee goonfatte namni deddeebi'aa jiru akkuma nama carraa qabudha. Dhugaa kanaaf kan gahan ammoo jaallattees jibbitees ni balleessaan jettee itti dadhabdees. Itoophiyummaa warreen onnee isaanii keessatti dhaabanii jiran amantaa Tawaahidoo waan hunda isaaniitiin jabeessanii kan jiran alaabaa ishee magariisa keelloo diimaa kan uffatanii jiran maatiiwwan Itoophiyaa ifa addunyaa isaan qajeelloo gara laafessaa fi mata laafoon fuula addunyaa kamuu irratti jiraattus carraan kee yeroo inni si xumuru ni ilaalta. Dhugaan kana qofa. Itoophiyaas amantaa ishee Tawaahidoo alaabaa ishee magariisa keelloo diimaa baay'isanii kan jibban, badiinsa isheetiifis kan dadhaban, kan xaaran diinota ishee Itoophiyaa keessatti qofa kan dhaabbatanii miti. Sirrumayyuu kan biyya keessa jiran qabeenyaan, aangoodhaan, waan hundumaan hooggantoota isaanii kan biyya alaa jiraniin deeggaramaa, badii hundumaa Itoophiyaa irratti kan buusan, kan fe'an ta'us
sombi isani onne isani sammun isani humni isani hundinu warren biyala warren adi irra kan maddura sirumayyu kara baye addata en gurmani angowan addunya ijota an sochide dinagde addunya hunduma wan hunduma to watani biyota addunya hunduma kan ofan harda barbadanin kan kara barbadanin kan socho san isanu mahoggantu to olana diabilo sikiti dan hojjetani da ofi sanitis waldale ikiti yo kan doksa illuminati jaha jahatani jaha firi me siyonota jechu dan kan yamaman kan mogga famanida addunya hunduma arratti sirritti dammaqin antan mulatan kan akka motummota gamtomani gamta europa gamta asia tokkumma afrika ligi araba banki addunya imf dabile liqesitota idil addunya jedamun addunya hunda irratti kannen bobba'an saganta nyata addunya fanno dima Medicine Sans Frontières, UNICEF, Dabbata Fayyaa Addunyaa, Dabbata Gargaarsa Ameerikaa, Dabbata Waraana Gurguddoo Addunyaa irratti maqaan isaanii guddatee kan argamu, Dabbattoota Basaastota Addunyaa, Dabbattoota Boba'aa Konkolaataa, Dhaabbilee Qorsaa Oomishtoota Kompiitaraa Gurguddoo kanneen gamoo ijaaran. Oomishtoota xayyaara hawaasaa fi waraanaaf oomishan ergitootaa fi fichisiistoota addunyaa irratti maqaan isaanii guddatee kan mul'atan baankota inshuraansota walumaa galatti dhaabbileen diinagdee idil addunyaa hundi to'annoo itti waamamtoota icitii yookaan dhoksaa diyaabiloos jala kan jiranidha hooggantootni biyyoota kamuu aangoo isaanii kan qabatan fedha isaaniitiin qofadha. Hoogganaan biyya kamuu hayyama isaaniitiin ala aangoo hin qabatu. Yeroo aangoo qabatus akkaataa isaan barbaadaniin leenjisuudhaan itti bulmaataa fi ajaja dhaabbataa ta'e qabsiisaniini kan isaan gara aangootti fidan yookaan teechisanidha. Dhugaa nan barbaada kan jettu. Hundi keetuu dhugaa kana kan hin beekne yoo ta'e dhugaan kana beeki. Hooggantoonni yookaan bulchitoonni biyya kamuu kaabinoota isaanii wajjin ajaja yookaan humna waraanaa wajjin qaamolee nageenyaa isaanii wajjin mormitoota amanamoo isaanii wajjin qaamota yookaan cuuloowwan dhaabbilee icitii kanaati. Kan nama dinqisiisu. Hooggantoota olaanoo diyaabiloos irraa kaasee tajaajiltoonni bofaa isa duraa raajicha isa sobaa yookaan kijibaa kanaa kan ta'an yoo ta'u dhiiga ilma namaa dhangalaasaa gibira gooftaa isaanii diyaabiloosiif kan gabbaran kan kennanidha. Raaguudhaan digimtiidhaan tabtaabiidhaan yookaan hojii falfalaatiin diyaabiloos godhaa yookaan raawwadhaa waan isiniin jedhe hundaa kan raawwattanidha. Addunyaa hundaa irratti gochaa sodoomii karaa seeraatiin akka beekamtii argatuuf kan taasiftanidha. Daa'immaniif dirqamaan akka isaan baratan kan taasiftanidha. Addunyaa hundumaa irratti gochaa sodoomii leesbiyaanii sagaagalummaa daangaa hin qabne akka ta'u wal'aansoo guddaa keessa kan jiranii fi kan raawwatanidha. Milkaa'eefis ummatni baay'een daandii milkaa'inaa isaanii irratti yaa'aafii jira. Ummatni addunyaa baay'een fedhee fi jaallatee kan isaan hordofu kan isaan itti amanudha. Addunyaan uumaa Waaqayyo uume Waaqayyo isaa irraa kan adda bahe kan dagateen kan hin beekneen beekuus kan hin barbaanne sirumaa meeshaa isaanii godhanii jiru. Hayyamaniis ta'ee jira. Lakkoofsa baay'ina uummataa addunyaa hir'isuuf yookaan xiqqeessuudhaaf olis akka hin siqne to'achuudhaan imaammata bocanii tooftaalee garaagaraatiin uummatni akka dhumu gochaatii jiru. Waldhabbii amantaa, waldhabbiin daangaa, waraanni sanyoomaa biyya teenya Itoophiyaa keessatti akkuma agarru oomishanii kan hojii irra oolchanidha.
sirna addunyaa haarawaa ni umna kan jedhaniidha. Ilma namaa kana tooftaalee adda addaatiin balleessanii roobootiksii artifishaalaa kan ta'e walakkaa nama walakkaa meeshaa nama ta'e bakka buusuudhaaf xaaraatii jiru godhaatiis jiru waan waaqayyo hojjete yookaan uume hundumaa balleessanii meeshaa isaan hojjetaniin akka bakka buusuudhaaf kan xaaraniidha. Seenaa ilma namaa keessatti gochaa badii yookaan balleessaa dhagahamee hin beekamne keessatti kan kufaniidha. Addunyaa irratti ifaan ifatti diyaabiloos wajjin kan hojjetaniidha. Magaalota addunyaa hundumaa irratti iddoowwan baadiyyaa hundumaa irratti keessattuu Awurooppaa, Ameerikaa, biyyoota iskaandineeviyaanii keessatti Eeshiyaa, Laatiin Ameerikaa, Awustiraaliyaa, biyyoota qaroomnee jirra jedhan hundumattuu ummatni gurguddoonis dubartoonnis dhiirris amantaa wanta jedhamu miti gocha isaa mataa isaa iyyuu nama ta'uu isaa kan dagateedha. Ummata kana deebisuudhaaf gara Waaqayyo gooftaa isa uumetti deebisuudhaaf yookaan sassaabuudhaaf waan humna keenya xaarrus miiliyoona 100 keessaa nama tokkollee waaqa isaa wajjin wal qunnamsiisuudhaaf yookaan wal barsiisuudhaaf hin danda'amne onnee isaa isa dhagaacha diyaabiloosiin bocame sammuu isaa mana jireenyaa isaa godhatee dabalatee deebisuun hin danda'amne namni hayyamee erga inni diyaabiloosiif of kenne booda deebisuun rakkisaa ta'uu isaa har'a iyyuu nuyyuu ilaalaatii jirra. Dhaloota nama ajaa'ibsiisu kan jenne sababa malee hin turre. Kan badee fi sammuun isaatiis onneen isaatiis fedha diyaabiloosii fi yaada isaatiin kan cufame yookaan kan qadaadamee bade waan ta'eefidha. Namni fayyuudhaaf gara dhugaatti deebi'uudhaaf sababa xiqqoo yoo arge isa hafe sammuu isaaf kennameen madaaluudhaan dhugaa moosisuudhaan gara dhugaatti dhugaa bira gahuuf ni xaara. Kan yoo godhe immoo Waaqayyoon isa ni gargaara. Caalmattis kadhannaadhaan amantiidhaan Waaqayyoo akka isa dhagahu hubatee yoo gaafate dhugaa amantaa of irratti moosisuu ni danda'a. Yaanni kun gonkumaa isa keessa waan hin jirreef hin dhaga'u yoo kan hin dhageenye ta'e gurri isaa yoo duuchemmoo hundumtuu kan cufame ta'a jechuudha. Jechi yookaan sagalee Waaqayyoo akka nutti himutti dhageeffachuun jecha sagalee isaa irraa isila ta'eef jecha isaa dhagahuudhaaf hayyamamaa kan hin taane akkam ta'eef gara amantiitti adeema? Yaa ummata koo, dhugumaa yoo ta'e namni akkuma asii olitti jenne jecha isaa xinnoo mallattoo xinnoo sagalee xinnoo isaa yoo dhaga'e baay'isee gara dhugaatti fiigee dhufuutu isa irra jiraata. Har'a garuu kanaa miti kan agarru namni sababa kijiba xiqqoodhaan guutumaan guutuutti dukkana hin beeknetti guutummaadhaan akkasumas sirumaa hubachuu hin dandeenyetti guutummaadhaan of kennuudhaan namni tokko malee ni deema. Dhugaan har'a argaatii jirru isa kana addunyaa kamuu irra yoo deemtan waa'ee amantii, waa'ee fayyinaa, waa'ee dhugaa, waa'ee Waaqayyo uumaa isaa fi waa'ee dhugaa osoo gorsitanii gonkumaa gurra isiniif hin kennu. Sitti baacuun alatti kanaafi har'a obsa Waaqayyoo xuruurtee akka fixatu kan taasiseen dhalootni amma jiru badii namuu isa dhoogguu hin dandeenyetti fiigaa kan jiru hafuura kanaan sila qabameefidha. Dhugaan isiniin jedha murteen kunii fi ajajni raawwiin kun yoo bahe badiin deebi'uu hin dandeenye akka eegaluu namni nu hubatu hundinuu akka mirkaneeffatu ni barbaanna. Eeyyee irra deebi'een isiniin jedha akka mirkaneeffattu ni barbaanna. Hooggantoonnii fi caasaaleen har'a jiran hundinuu akkasumas ummanni hundinuu ofii isaatii wanti godhan raawwatan tokkollee hin jiru. Abbootiin aangoo sagaagalummaan guyyaa har'aa hundinuu akkasumas ummanni hundinuu ajajoota hundumaa hooggantoota badii olaanoo muudamtoota diyaabiloos irraa fudhatanii kan raawwatanidha.
Itoophiyaan teenya ammo abbootii aangoo yookaan alaqoota diyaabiloos isaan dhoksaadhaan yookaan icciitiidhaan leenji'anii gorfamanii Itoophiyummaa amantaa Ortodoksii Tawaahidoo alaabaa ishee kan qabatte kan itti jiraattu kan itti amantu lammii Itoophiyaa hundumaa akka balleessan akka barbadeessan badii sanyoomaa akka isaan mootii of irratti taasisan Itoophiyummaadhaaf amantaa Tawaahidoodhaaf alaabaa isheedhaaf magariisa keelloo diimaadhaaf jaalalaa fi amanamummaa kan qaban balleessan itti bulmaataa fi ajaja cimaa ta'e fudhatanii raawwachaa kan jiranidha. Ummatichas dhugaa ofii gatee waaqayyoon ganee warreen isaan adiidhaan amantii oomishamee kan ba'e manaafiqummaa, kaatoolikummaa akkasumas addunyaa arabaa irraa islaamummaa qarshii yookaan horii kooti jedhee fudhatee itti amanee badii baduutti kan argamudha. Har'allee bu'uura raawwii fi ajaja kana akkasumas murtee akka haramu yookaan qaragamu waaqayyo irraa ummata itti faradame itti murteeffame ta'ee jira. Filannoo isaatiin bu'aa mata jabina isaa bu'aa tuffii yookaan ija jabina isaa dhuunfaa isaatiifis goolabama ta'eera. Sanyoomummaan mootii of irratti gochuun raaguu digimsi yookaan falfala tibtaabii hundumaa of irrattii fi nama biraa irrattis raawwachuun fi akka dhugaattis akka fudhatu itti jiraachuu isaatiif murtiidhaan fudhatamuun isaatiin murtiin isaa kan jabaatee fi kan hin shaaramne ta'eera. Kana qofaa miti maqaan diimokiraasii jedhamuun sirna bulchiinsaa fi falaasama warreen adii irraa dhufeen ummatni baay'een addunyaa dhihaa kanneen irraa maqaa barachuu fi leenji'uutiin dhaalee har'a biyya keenya akkasumas bulchiinsa addunyaa hundumattuu daandii bulchiinsa yookaan hooggansaa ittiin jireenya isaa ijoo ta'eera. Tarkaanfichi kan ilaalu kan irratti fudhatamu ajajnii fi murteen kan irratti fudhatamu eenyu fa'a? Deebiin isaa ummata addunyaa hundumaa sanyii Addaam kan ta'e maraa yoo ta'u akka gocha isaatti akkuma gaabbii isaatti ergaas dhagahee akkamitti akka fudhate carraaqqi inni waaqayyoo isa eekkamsiise yookaan badii irratti dalage barbaaduuf godhe fedhaaf yaada waaqayyoo ajaje yookaan abboommi isaa fudhate amanuun isaa ilaalame carraan isaa murtee yookaan firdii waaqayyoo isa haqaa qabeessaa ni fudhata. Hojiin adda baasuu kunis raawwatee xumuramee jira. Mallattoon adda isaa irratti yookaan kallacha isaa irratti kan maxxanfame yoo ta'u dallansuun yookaan lola dheekkamsa dhufe kana irraa fi qaragamuu yookaan haramuu irraa fayyinaa fi araarama waaqayyootiin fi eegumsa isaatiinis ni miliqa. Carraa bara yookaan zamana isaatti gahus ni argata. Mallattoo kan hin qabne waaqayyoo isaa wajjin kan hin araaramne gorsa dhahichaa kan hin dhageenye kan tuffate kan salphise diyaabiloositti kan amane beekumsa isaa irratti kan hirkate fuullee ijaa beekumsa isaatiin dhugaa waaqayyoo nan qoradha kan jedhe har'a mootii ta'ee kan jiruu fi sanyii Addaam hundumaa amantiin fudhatee balleesseeti. Adeemsi kan baase ergaawwan barnoota hubachiisa Itoophiyaa fi addunyaa dhagahee deebi'uu kan hin dandeenye kan tuffate kan salphise kan arrabse kan qeeqe kan godaansise kan hidhe kana qofaa miti. Waggoottan 17 hundumaa osumaa dhagahuu tuffatee fi salphisee dhugaa waaqayyoo nan balleessa jedhee kan ifaaje kan dadhabe gochaanis kan raawwate gochaa badii kana hundumaanii fi yaadaanis onneedhaanis kan walii gale dhagahuufis gorfamuufis hayyamamaa kan hin taane biyya kamuu keessa hin jiraatu lammii biyya kamuu haa ta'u aangoo kamuu qabeenya kamuu haa qabaatu mallattoo kan hin qabne waan ta'eef qajeelloo gara laafessa kan mataa laafessa ta'an kan ofiin tulle kan ofiin jajne waan hin taaneef maatii Itoophiyaa ifa addunyaallee waan hin taaneef gochaa tokkollee waaqayyoo biratti dhihaatee fayyinaaf yookaan araaramaa
hin qabu waan ta'eef bu'aa daandii inni filate fudhachuun isaa dirqama ta'ee jira. Dallansuu yookaan lola waaqayyootiin ibiddaaf gatamuuf kan itti murtaa'e yookaan faradamee fi raawwiin isaatiif saffisaan kan isaan gaggeessu tarreeffamni isaanii kan armaan gadiitti. Tokko Itoophiyaa fi ummata ishee keessa jiran abbootii aangoo gaggeessitoota olaanoo sanyoomtoota manaafiqoota kaatolikoota islaamtoota waaqeffattoota amantii ishee dhugaa tawaahidoo balleessuudhaaf keessa ishees kana jiraachaa ishee balleessaa jiran hundinuu tarreeffamaa fi adabbii isaanii. Lama biyyoota Afrikaa hundumaa adabbiin isaan eeggatuu fi irratti raawwatu gama ergaatiin carraan isaan eeggatu. Sadi fedha waaqayyootii fi ajaja murtee yookaan sirbii hundumaa waggoottan 17 dhaga'anii waaqayyo wajjin araaramuu yookaan isaa seenuu irra addunyaas ofii isaaniitiif itti waamama diyaabiloosiitiif bitamaa isaa kan godhan jalqaba irratti Ameerikaa, Ingiliiz, Faransaay, Chaayinaa, Jarman, Arab Imareet, Turkii, Kuwaatar, Kuweet, Gibxi, Ingiliiz, Aayerland, Kaanaadaa, Hindii, Israa'el, Raashiyaa. 4 biyyoota gamtaa Awurooppaa hundumaa, miseensota liigii Arabaa hundumaa, Hindii, Raashiyaa, Kaanaadaa, Awustiraaliyaa, biyyoota Laatiin Ameerikaa hundumaa, biyyoota Afrikaa hundumaa, biyyoota Arabaa hundumaa, biyyoota Eeshiyaa hundumaa, biyyoota Iskaandineeviyaan hundumaa, Awustiraaliyaa, Niiwu Ziilaand, doolola yookaan daseetii addunyaa hunda irra jiran hundumaa, walumaa galatti qaamni lafaa hundumtuu yaa'insa lolaa yookaan dallansuu keessatti ni tara, ni adeema, ni sakatta'a. Nama lafa irra jiraatu qofa osoo hin taane kan namni bira gahe maankuraakurii jechaa, saatalaayitii jechaa kan samii irratti bobba'e ibidda dallansuu yookaan lolaatti ni sakatta'ama. Akkaataa badii isaatti, akkaataa ulfaatina cubbuu isaatti, akkaataa daandii badiinsaa inni irratti hundaa'een irratti kan raawwatudha. 5 addunyaa hundaa irrattu addunyaa sana hidhanii kan qabatan miidiyaalee, pireesota, maxxansaalee adda addaa, gaazexeessitoota, daraasiiwwan, barreessitoota, ogeeyyii aartii, weellistoota kanneen tartiibeessinee ni ilaalla. Miidiyaalee yeroo ilaallu dhugumaan dubbachuudhaaf ilma namaa guutumaan guututti kan balleessan kufaatii isa dhumaa har'aa irra gahee guddaa kan fudhatan oomisha kijibaa, tamsaasa, oduu mee ilaalaani dhugaan tokko illee kan itti hin dubbatamne gurra ilma namaa hundumaa qabatanii afaan isaa banee kan isa dhageeffatudha. Itoophiyaa ifa addunyaa irraa ajajaa fi murtee Sillaasee Abrahaam irraa kan bahan ergaawwan tokko hanga sagaliiwwan tuqaman hubachiisa xalayoota lakkoofsaan hedduu ta'an hoogganaa biyya keenyaatiifis, hooggantoota bataskaana keenyaa tawaahidoo ortodoksiitiifis, hooggantoota addunyaa hundumaaf xalayaa baay'ee cimaa kan ergaas dabalatee akka dhaqqabu ta'eera. Deemsi keenya murtii yookaan sirdii gorsa dhahicha adabbii waaqayyoo ibsuu akkasumas addunyaa dukkanaa irraa dhugumaan hubachuun isaanii kan miliqan, kan gara waaqayyootti sassaabaman hundumaa barsiisuudhaan, gorsuudhaan akka jabaatan dadhabnee jirra. Waaqayyoo haa galatoomu, kadhinni dhaabe hundinuu jabaatanii jiru. Hundumtuu akkuma beeku Itoophiyaa keessatti badiin jiru walfixiinsi sanyoomaa toora isaa bal'isuudhaan
biyya guutuu dararama yookaan rakkoo hammaataadhaaf isaan saaxilee jira. Kaleessa mootummaan Tigree Tigroota qofa gara aangootti fiduudhaan lammii isaa isa hafe lammii lammaffaa gochuudhaan waggoottan 27 hiyyeessa waaqayyo hundumaa cinqee miidhee jira. Dhalataa isaa kan ta'e kan har'a gogaa isaa jijjiiree yookaan muuxatee addawaawayii lammaffaa isa jalqabaa caalaa bineensa hamaa ta'ee dhufee jira. Duula tawaahidoo ortodoksii balleessuu haala mul'atee fi dhagaamee hin beekamneen raawwachaa jira. Tawaahidoo ortodoksii kan jabeessanii fi kan itti jiraatan alaabaa isheetti kan amanan Itoophiyummaa isaanitti kan jabaatanii jiran hundumaa irratti xiyyeeffachuudhaan biyyattii hundattuu mootummaa kan ofiin jedhu kanaan duula isaan qindaa'uun dhumaatii jiru. Mootummaan kun eenyu jettee dhalootni hin gaafanne gowwaan kunoo akkuma dhageechu gowwaa gowwichoo jedhee sitti baacu. Mata jabinni tuffiin yookaan ija jabinni mindaa horii yookaan qarshii isaa ta'uu kan hin hubanneef osoo sitti baacee kan siif malu ta'a. Hastee midhaanii yookaan firiffaariidhaaf kan jiraatu salphinaa fi gabrummaa baachuu kan hin dadhabne nama ta'uu manna akka namaatti ta'uu irra akka harreetti kan fe'amtu agaasasi yookaan bineensa bosonaa yoo taatu jaalattee yoo taateef nu hin galchu. Badii keetiin haramuu yookaan xaragamuun kee ardii lafaatiifis boqonnaadha malee miidhaa maal qaba? Amma waan facaafte ni haammatta. Kunoo har'a mootummaan koo jettee kan yaamtu bitaan yookaan bulchaan badii balleessaa Itoophiyaa isa lammaffaa bulchaa isa jalqabaa wayyaanee obboleessa isaa irraa shira isaatiin mata jabina yookaan badaa yookaan hammeenya isaatiin kan caalu ta'uu atumtuu gocha isaa irraa argiteeti jirta. Keessattuu naannoo dhihaa Itoophiyaatti kan jiraatan Amaaraa kan ta'an, Kiristaana Tawaahidoo kan ta'an, Islaamas kan ta'an hunda sanyii isaaniitiin Amaara waan ta'aniif qofa adda bahanii ilma daa'imman jaarsa ga'eessa dubartii jaartii osoo hin jedhin ajjeesaa qalaa gubaatii argamu. Nama osoo hin ta'in bineensummaa kan uffatan uumama addunyaa isa biraa kan fakkaatanidha. Fakkii waaqayyootiin ilmi namaa uumame kana ni godha jedhamee hin yaadamu irra deddeebi'amee shaneetu raawwate jedhamaa kan ture badiinsi irra deddeebi'iidhaan raawwatamaa ture isumattuu qaamni mootummaa kan ta'e humna addaa naannoo Oromiyaatiif itti makamee isumti kan nama ajjeesu kan balleessu ta'ee jira. Raayyaan ittisa biyyaas yeroo ergamu inni saaluma walfakkaatuun deeggaraa humna addaa fi shanee ta'ee argamee jira. Kanaaf kuni dhugaa irra haguuganii dabranii kan hin taanedha. Walumaa galatti mootummaa kan ofiin jedhu mataan isaa badiin yookaan ummata fixuun akka itti fufu kan hayyamee fi raawwii isaatiinis kan gammadaa jiru ta'ee argamee jira. Gochaa kanaan qaamni mootummaa tokkollee dhaabbanni addunyaas gochaa kana hin mormine hin abaarre. Mootummaan mataa isaatiin hojii fakkeessuu ummata inni barbadeessaa jiruuf yaalii baraaruu hin goone. Kan biyya alaas harka badii isaa dhoksaa isaati waan ta'eef sagantaan isaanii hundinuu haaluma sagantaa isaaniitiin gama mootummaa bakka bu'aa isaanii dhaabaniin kan raawwachaa jiru waan ta'eef dhoksaadhaan kan gammadaa jiranii fi ifatti garuu wanti isaan jedhan hin jiru. Garuu haguuggii oduu hamma muraasa ta'een akka kennamuuf kan godhan yoo ta'u kunis
نما كان يادن تاو إساني فكيسو دافيالي تاسيسا جيرو موتو مان إسا إسان بكبوسن نمو كان إسا هنفل كان إسا هنفل ديگر سمتا إساني حقوقي في لنوكين إتين قووم سنين بكبوآ إسانين تابتي تاو إساتي إتي قمد نجرو مكا إتوكيوم ماسين تكتشا saganta yokan projecti ethiopia ma fi ethiopia ballesu karora fi tofta dan kan ho gana jiroda bataskan orthodoxi tawaido ethiopia ordoprota manti irratti fi bataskan irratti badi fi darbadau gahe tarkanti ni chen qabata man fudate tokko le hinjiru motumma nan majiru wali ni fi iddolen iddole adda adda ti tanyom tota da لابدين تحدثوتا منافقوتا كاثوليكوتا كادروتا كاملي نجينيا ديگر سموتو ما في وجين حججتشو غوچان راو وطيجتت مامتا موتو من باسو دور تكي حجي ارعوت شدافتاني فاجتا كيزي جيرت تجاجل لي تلالي كوويدي پاپاسوتن اشي دورتاني تلالي فرچو دان تلالي اينيو اك تجاجلا اينيو اكتاتي غوچان ميركاني سيكيتي جيرتي تنان قفا سنبالي غمتا كريستانا الدنيا والجينيس مكينسا هو غمساتي هرماتو ايجو يوتاتو اسبية كيستي مو ولتك قبدو ايجو منماري غمتا منتي وان ارغتاتي ترتي جيرتي اسكيستي اينيو فادا كان هرماتو يوجن كاتوليكين منافقين اسلام نفادا بسسكانا في دانگا ابوتی کینیا بیگنی گیس سنیجر حر رکن اچھی کفنی واقع یگو تا نعوم وجین یرو واقنی سیرو ما کن ولی تبونی ارگین یجر من ایساس امنتی کینیا اور ترکی توادو بتستان کینیا سوکتا دان یرو تکو تکو فیفتی سیرو ما اکا ایشین بدو آمن amanti kesa akka ishe amanti kesa akka ishe mbatu gode nejira mana dandala kan qarshi litifasa bomu tate tijirti addunya tenya addunya badde tate tijirti ya ummata ko ya qomo ko hitler ummata miliyona jahacalu sanyummati jibbin san gutame yo fitu سري حجته اتفاقات ملي بدي اتفاقاني إسرائيلوت نهاتس إيغة دنگلاسوتا هيتلر الدنيا هند إررائيو بك إسان لوكتان إررا سكرتاني مكتلاف إسفا نيادبان أسيت مو أمتني إتوبيا سني إساتين أمنتا إساتين إجنو إتوبيا ما إساتين يرو إني دومو مرمي توكو إليهن لغي سفني كيروما امريكا ولين انجليز ولين اوروبا نوتافا وجين عربي مريت وجين سعودي عربيا وجين تركي وجين شاينا في كامبيرو وجين ايجنو والفكات قبتني موتوما بلغو كان ديگر موتوم مودني بدا سوتا نوبيلي راوي كارور اساني تيف موميتا منيستيرا ايتوبيا هنغم اك اسان افاجن ريف يورو اسان انغو اساني قبتني في اوسو هينتس غبائل kan be kan wan turani turef wajiri wajira diabilo sitti kan gorfaman kan kakatan iga kan digan kan tupaman godani wan ergani kan ergame akara wotu ajelani kan itti abda santure sani ergama fudatan sirru matti kan rawochu irratti kan argamanida ummata ethiopia irratti amantaa teenya tawaahido irratti alaabaa ishee irratti keessumattuu ethiopiyummaa irratti yakka isa cimaa ta'ee fi cubbuu isa baay'ee guddaa yookaan badaa ta'e raawwatanii jiru ethiopiyummaa amantaa tawaahido alaabaa magariisa keelloo diimaa maaliif onnee keetiin itti amanta maaliif kana qabatte du'uu qabda jedhee ummata hiyyeessa nagahaan jiraatu dadhabee bahee bu'ee jiraatu balleessu شيطان تئ شيطان ايغا كان غب ايغا كان غبرون على خايو مالي قبا
ummata onneedhaani siyaadaani Itiyoophiyaa maxxanse irratti badiin itti fufiinsa qabu umaatiin nama akka mootii ta'u godhanii jiru maqaa Itiyoophiyummaatiinis kakachaa gochaa badii guddaadhaan itti fufee jira mootummaan Itiyoophiyaa kan amma jiru mootummaa isa jalqabaa mootummaa wayyaanee gochaa badii isa hamaa ta'ee raawwatee jira dhiiga lolaa sunii fi sanyummaa baay'ee badaa ta'e dhaabuudhaan riikardii maraa kan cabse ta'ee jira dhumaatii biyya guutuu keessatti mootisee jira biyya guutuu keessatti bulchiinsa keessatti diinagdee keessatti qaamota nageenyaa humna ittisaa gurmii hawaasa haqaa hundumaa keessatti guutumaan guutuutti dhalataan oromoo qofti akka aangoo qabatu akka muudamu godhamee jira kanaafuu badii amma gahaa jiruu fi dhiiga lammii Itiyoophiyaa jiguuf mootummaa kana raawwachaa jiru kan deeggaraa jiran nuti amma yeroon keenya kan jedhan itti gaafatamummaa isaa akka baatan ta'ee jira murtii sillaasee abrahaamiin murtaa'in dhaloota har'aa Itiyoophiyaan lammummaadhaan hammatte irratti akka raawwatuuf kan ajajame murtee ajajaa fi akkasumas haala raawwiisaa Itiyoophiyaa fi maalummaa fi murtee adabbii fi adabbii cimaa ajajni irratti gochaan raawwatamu abbootiin aangoo amma jiran hoogganaa olaanaa fi caasaaleen sadarkaan jiran irratti raawwatu naannoo oromiyaa muumichi ministeeraa naannuma kana irraa mana maree dhaabbata dimookiraatummaa ummata oromoo irraa filatamanii kan dhufan wayyaaneen maqaa filannoo addawaayitiin waldaalee icitii yookaan dhoksaa ameerikaa ingiliz akka aangoo irraa fuudhan yookaan akka aangoo qabatan yeroo godhamu itti karoorfamee fi itti yaadamee kan raawwatamedha ummanni Itiyoophiyaa walfixiinsa sanyummaa caamuu hin dandeenye keessatti akka kufu kan maqaan Itiyoophiyummaadhaan takachaa akka raawwachiisan deeggarsi hunda galeessa kallattiidhaan ameerikaanotaan ingiliziidhaan chaayinaa jarman turkii saawudii arabiyaa arab imareetiin akka godhamuuf waldaa diyaabiloos isa dhoksaa yookaan icitiidhaan ajajamaa badii raawwachaa jirudha raawwachiisaanis muumicha ministeeraati sadarkaadhaan iddoo qulfii yookaan ijoo ta'e tajaajila guddaa kennuun kan tajaajilan hundinuu ameerikaa fi ingiliziidhaan kan calalamanii tajaajiltoota xixinnoo waldaalee dhoksaa yookaan icitii kanleen jedhaniidha ergaawwan isaan duraa irratti keessattuu ergaa shanaffaa irratti akkuma ibsame dhimma Itiyoophiyaa irratti Itiyoophiyaa ilaalchisee ajandaa hundumaa biyyoonni addunyaa hundinuu badiinsa Itiyoophiyaati waldaa icitii yookaan dhoksaatiin ajajamanii kan hojjetan hordoftoota jawwichaa bofa isa duraa raajicha kijibaa yookaan sobaa ergamtoota yeroo ajajaaf waamaman awwaatanii eessa haa deemu kan jedhaniidha maaliif hundinuu dhimma Itiyoophiyaa irratti tokkummaa'aa jennee yoo jenne sababa malee miti har'a ifa ta'ee jira addunyaan marti duulli isaa Itiyoophiyaa amantaa ishee tawaahidoo alaabaa ishee balleessuun gochaa isaa ijoo ta'ee jira ammallee maaliif jettee osoo gaafatte waaqayyo kan jaallate kan dhaabe kan jabeesse biyya amantaa waan taateef diyaabiloos dhugaa waaqayyo kan qabatte Itiyoophiyaa balleessuudhaaf duula erga eegalee barri yookaan zamanni kumaantamni baay'een lakkaawamee jira milkaa'ee fi duulli isaa milkaa'aa fi kan jiru waggoottan 700 har'aa irraa eegalee karaa waldaa icitii yookaan dhoksaa inni dhaabeen mootummoota to'annoo jala oolchaa duulaa badii biyya keenyaatiif hojii balleessuu walirraa hin cinne hojjechuu isaatiin jibbiinsa akkanumaan tasa uumamee miti waraana diyaabiloosiin bofa isa duraa jawwichaan raajicha kijibaa yookaan sobaa kan hoogganamu fedha sirna heera waaqayyo balleessuudhaaf duula bara yookaan zamana dheeraa lakkoofsiseedha
Ethiopia balleessuun waaqayyo fi fedha isaa yookaan ajaja yookaan abboommii isaa jecha yookaan sagalee isaa heera isaa balleessuudhaaf filannoo isaa murtee isaa diiguudhaaf wal'aansoo diyaabiloosiin godhamuudha. Waaqayyoon gooftaa waa hundumaa fedha isaatiin gooftaa nu uume niin waraana ni balleessa hojii isaa hundumaa lafaa fi samii irraas nan haqa nan shaara ofan mootisa mootiin ta'a bakka yookaan iddoo isaatti ani waaqa nan ta'a jechuun waraanaa kan turee fi ijjennoo badii isaa sanaan jawwicha hanga ammaa kana ture bofa isa duraa raajicha kijibaa yookaan sobaa dhalootni har'aa waaqeffatu yookaan itti amanu har'a ni goolabama ni dhumata ni xumuramta.